Maal jettee? Ummulkeeri ciniinfataa jirti, Rabbi isii haa hiiku jedhiinii jenneen. Rabbi isii hiikin jette. Kan amma namatti himani namittii san hin bulchine bariisa ofirraa baase. Ani jala sodaadhe, ofiisiitiyyuu ulfaan jirti bar. እሷ ራሱ እርጉዝ ናት እኮ። Ulfa ji'a meeqaan jirti beetanii? Wallaahi wallaahi, Rabbi ragaadha. Ulfa ji'a 7tiin jirti isiinuu. Rabbi isii hiikin jette. Ani ni rifadhe, garama keessaa waa na biixxaman. Hay, Arsiidha jetti akkana kanatu gosa namaa balleessaa jedhee. Maaliif akkas jette jennaan, nu arrabsitee akkas nuun jettee, akkana nuun jettee naan jette. Tana eessa si beektii si arrabsitii iyyuu? Habibti mucattii nama gaariidha. Eessatti hin beekta? Na bira galti, wal bira gal. Nuti laale, aniif isiin amma isin afaanii qabattan tuni yoo xiqqaate ji'a 7f manuma tokko walallaa turree jirra. Guyyaa tokko waliin mufannee hin beennu, guyyaa takka afaan waliin bannee hin beennu. Yeroo isin miidiyaa kanarra akka feetan nu gootaniyyuu nuti waluma taanee cadhifnee jiran. Isin galtee nama dhufeen kabajan malee akka saree hin godhan. Hay, mucattii hanga isin bararraaxu takka gootanii barisiiyyuu. Hay, uummata Arsii moo jetti, ni rifatti, ni bararraaxi mucayyoon. Akkas gochuu hin qabdanii. Nama isinii dhufe jaalalaan jaalala itti agarsiisuu qabdanii, uummata keenyaa. Jaalala itti mul'isuu qabdan. Hanga uummanni Arsii uummata fiqireeti namaan jedhan takkatti. Hanga uummanni Arsii nama jaallata namaan jedhan takkatti. Hanga uummanni Arsii uummata addaati namaan jedhan takka godhuu qabdan. Leesh wii jettan akka wannaadha, bismillaahi, nama sodaachistanii. Qaallittiin sun akkasitti hedduu rifadhe keessa kiyyaa. Ati amma dhuguma Arsiidhaa edeen irra deebi'ee. Ee naan jette. Wallaahi ani keessa kiyyaa waatu na daraan qame. Ani nama akkasii argeen beeku. Musiibaa dubartii ulfaatiin Rabbi isiin hiikin jedhu. Takkallee akkasuma mana kiyya kana dhufte beektaa? Hojjettuudha jedhanii naa fidanii hojiiyyuu Rabbi isiin baasinii sun fa'a. Sunillee musiibaan Rabbi isiin hiikin jetteen isima tanaan bar. Sunillee Arsiidha jedhani. Leesh akkas, leesh akkas, anillee sun sababa san mana kiyyaa baase. Rabbi raga kun, wallaahi wallaahi wallaahi, namni beeku ka azzale jiraachuu hin danda'a. Guyyama akkas jedhanii na himan san ammaan tana shaanxaasii waliin haa baatu jedheen mana kiyyaa. Sheemiidha kun, namaan hin jedhamu. Namni haadharraa dhalate, namni obboleettii qabu ganaa dhala eeggatu, ganaa dhalu, dubartiin Rabbi isiniikin hin jedhan. Yaa ilaaha illallah, ani isin jala sururiin na qabatti. Dhiisaa, Rabbi jedhaati dhiisaa. Nu dhiisaa, baqa nu dhiisaa. Ana keessattuu mee na dhiisaa, ana na geettaniirta, isin quufee jira, na quubsitaniirtani. Dhiisaa, ana irra tartanii amma mucaa dheengadda dhalateen natti dhuftan. Daa'ima duudduu isinii waan jenne isinuu hin beenne. Hay. Wallaahi billaahi, ani qaanfadhe isin jala. Bakka na dhiisaa, maal narraa barbaaddanan? Ha? Mee wanni isin narraa feetan ni jira? Isin tuqeeraan. Isin tuqeeraan natti himaame. Ani isinuun tuqu adaba isin dhiise dhiise, an miidiyaallee dhiise, keessattuu haga bultii godhadhe miidiyaa dhiise. Nama bultii qabu, nama ajaja jaarsaatiin bahee galu, nama akka feete ta'uu miti. Amma miidiyaarra dhufee ani gizee kiyya taphadhee waan fedhe jedhee darbee jira. Amma maal narraa barbaaddan? Woy, kaf na gootanii bar kaf. Garuu galatoomaa tokkisa irraan naa gubuu keessaniif. Garuu intalattiin sun Arsiidha. Asini galtee ijoollee Arsii ta'uu haasawaa isii irraa beeke ani. Maqaa Arsiitiin musiibaan hojjetina yaa akii. Uff, badaa meeqa of keessa qabatte biyyiti tuni, yaa Rabbi. Akkuma namni badaan jiru namni gaariin jira. An bari Arsii ta'uu keessa Arsii maqaa Arsiitiin leesh waan hin taane daladdaniidha bar. Hai. Arsii jedhanii waliin nu yaamani, hogguu nu yaamani haa anas nama meeqa, nama nagahaa, aalima meeqa walitti qabanii Arsii jedhanii waaman. Arsiin nama tokko lamaa miti. Ani isinuu sodaadhe, amma manuma kiyyattuu dhuftanii wayi waa na gootanii tanaan isinii shakkuu deemaan. Nama ilmoo baatii 2 du'e innaa lillaa jedhee postotu. Wallahi manuma kiyyattuu isin sodaadheeraan, amma sodaadheeraan. Inni doonaa alaaqibna sodaachise. Osoo fuula daa'ima kiyyaa argitanii yoo? Osoo fuula daa'ima kiyyaa argitanii yoo? Okay, fuula isaayyuu hin baasne miidiyaarra. Akka boru fuula isaa kukkuttan waan beekuuf jechuudha. Amma isiin akkas jettee post goote sun fuula daa'ima kiyyaa osoo argite hoo ittiin qaanfattu? Daa'imuma kanaa waan akkasii jedhe, daa'imuma kanaa waan akkasii godhe jetteen saalfattu? Kan baasu taarikii yeroo dubbatu yoo Ara lubbuu namaa osoo harka qabattanii raattanii isin qaata nama keessaa fuutani. Bagaa lubbuun namaa harka namaa hin ta'in. Alhamdulillah. Baga lubbuun namaa yaani harka Rabbii taate. Hay. Ila biyyarraa dawwalanii daa'imni maal ta'e? Daa'imni maal ta'e? Daa'imni maal ta'e? Daa'imni maal ta'e? Anumaa sodaachistanii bar. Hin sodaadhe afaanuma namaa, kanaafuu way daa'imni kun maal ta'a jedhee. Hay. ልጅህ ውትድርና መሰልጠኛ ገብቷል ብለው ነገር Rabbi isin haa qajeelchu, waan biraan jedhu. በመጨረሻው Na dhiisaa, ananarraa goraa Rabbii jedhaati bakka. Anini bakka akkuma na dhiistan barbaada, nan tuqina bakka, ani isin hin tuqu, nan tuqina. ለወራት Ani si jammare isin hin tuqu bakka, nan tuqina. Yoo dhimma biraa qabaattan face to face kottaa na gaafadhaa. Okay, ana akka feetan na godha. Ana duraanuu miidiyaa kana hoggame qarra ture, hin beeka. Na haarawaa miti. አንተ እኮ Wallahi. እስኪመለስ እንኳን Ani osoo boru musiibaa wayiillee fiddanii ani isinuma jedha, isinirraa gadi bu'u. Musiibaa isinitti haa dhuftu. ከዚህ በላይ ራሴ ለማታለል Bala ijoollee. Qotiisa namaa bayyee. Anaa fi ummulkeer irraallee gadi bu'aa daraa keessa. Anaaf jaartii kiyyaarirraallee goraa. Obaastee. Imaan. Ana dhuguu dide? Gombatti magaalaa jetti. Ati hin mul'atu maare. Mul'atee naqaa ta'u screenshot godhatanii. Saajin kana. Inna guys, akkasii warri cancellation qabu. Wallahi dhuguma. Arsii bahaa ta'ii lixa ta'ii isaanii situ beeka, maal beekan. ግን ችግራችሁ ምንድን ነው? Kan egaa ana na garramtanii qoy, rakkoon isin narraa qabdan maalidha? Maaf Arsii taatee dhalatteedha moo maa teenna taateedha moo maalidha? Ani amma teessanii miti, heerumeeraa yoo bakka ani dubartiin bakka itti heerumte san fakkaatti waan ta'eef. Haa jala isin jala qaanee yaa wallaahi saalfadhe. Jaarsi kiyyallee taanaan ijoollee teessantu akkasii godhanaan jedha. ሚገርም ነገር ማለት ነው. Wallaahi jaarsumaan kiyyayyuu jechuun ijoollee biyya keessaniittu akkasii godha. ይሄ ማለት yaani anallee tuffachiistanii ofiillee tuffatamartan. Ana waan feetan na godha ከዚህ በኋላ ማለት ነው. Ana wanna barbaadan na godha, feetan ganna gombisaa, feeta onna deebisaa, feetan na raggaxaa, haadha tiyyallee akka feetan godha. Anatu haadha tiyya miidiyaa irra fide, rakkoon qabu si galee. Garuu daa'ima duuddoo afaan hin beekne kana booda maqaa Arsii barreeffattanii na raggaxxanii, maqaa Arsii barreeffattanii daa'ima kiyyaan waa jettanii wali gadi baana. Abbama akkas godhe anan mallee tuktukii ima argadhaa maanzarimatti waliin dhiisu. Yaa ilmoo namaa irraa goraa. Nama ajaa'ibdan, ani isin jala qaana'ee ofii maqaa rarraafachuun dhiistan, akka waan maqaa Arsii malee baatanii hin galle. Ashaa Arsii, Roozaa Arsii, Jimmaa Arsii, maqaa Arsii godhataniiti waa namaan jettan, qaaniidha isin jala qaanfannee wallaahi. Hay ka kana hojjetu ijoollee Arsiiteedha, an jala isin jala saalfadhe. Hay hookiin maqaa san kaasaati, maqaa Arsii jedhu san balleessaati, waan feeta hojjedha. Ganda keessa akka hin beekne takkattiin ganda isiitu waliin beennu jenna. Maqaa Arsii barreeffattanii waan safuu cabsaan dalaginaa. Ana amma namni nan beekani bareedduu sanyii jawwee waan jawwee jedhamuuf qofa na beekani, namni Arsii ta'uu kiyyayyuu isin galte maqaa dhumarra jawwee jedhu saniif na beekani. Osoo maqaan sun hin jirre nan beekani. Arsii maxxanfadhee waan badaan hojjedhu ani. Arsiin saba guddaa, biyya guddoodha. Fatiyaa eessa jirti maare? Ana kuraartiifi? Wallahi ani please, ijoolleetiin ana na raggaxaa, rakkoon qabu, garuu ani akka seeraatti mucaa kiyyarraa goraa. Hin falfaltan budoota daa'ima dheengadda garaa gadi bahetti gadi baatanii aan akkaf na gootan. Haay. Wallahi hin jiru. Sanuu ijoollee teennaa bara osoo nama biraa ta'e ani wallaahi homaallee natti hin fakkaatu. Ijoollimmaan teenya, ijoollee Arsii teenya, rakkoon keessan maali? Dheengadda Ummulkeer jaartiin kiyyaari footoo kaaftee gadhiifnaan akkas gootan. Anaaf intala sanirraa maal rakkattan isin? Sunillee intalti teessan isinitti heerumte, isinitti dhufte. Okay, isinitti dhufte, kabajuu qabdan. Nama uummanni Harargee na kabajanaa, galatooman isaanii. Dhugaa namaa balleessuun hin taatu. Wallaahi, wallaahi na kabajan. Miidiyaa kanarratti illee na kabajan, lafatti illee na kabajan. Eessayyuu dhaqee nama Harargee tokko wal arginaan dumaashi yoo jedhan hedduu na kabajan. Isin galte. Miidiyaa kanatti illee gastii abbaa barbaadee dhaqeennan dumaashii jedhanii ol na galchanii na kabajan. Isinis kabajadhaa dubartii isinit dhufte. Amma fakkeenyaaf Ummulkeer jaartiin kiyyaarii isinit dhufte. Mucatti waan takka hin beekne.